Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khabaja mtoto hurduftota channel Naif Tube. Nageini rabbi baku majirtan hundatu isi narrati hajiratu. Arras video harawan isi nifdebine. Gurban toko intala nanoa amata suddomi jirtu taka nikhaa godate akkajarti lammafa isi godatuf. Intaltis haya jitte guya gudatani gurbanis gammadi namattis heheme. Guya lakka wachu egalan sargif. Baati lama fisadi boda intalti yada isi raf boda diyebite gurba khanan nahekhi jitte. Tole maal irratti agarte janin. Waaye isaan raamal dhageesse namaa waasiifime lakkii subhaanallah heerumni kun tasgabbiinaan kannine jetteen duraan istikhaaraatti salaatte waliigalteen goone akkami jennaan ani gurbaa kanan barbaadu jetteen gurbaan isii hambifachuuf waan hunda godha yeroo hunda rabbi kadhata yaa rabbi qajeelche yaa rabbi akka isiinnaa waliin turtu godhi yaa rabbi qalbiin isaa miciyyoota narrarraate ammoo isiin waan jette qabatteetuma dubbiin furamte isii hiikhe eega isii hiikhee xiqqo taa'ee gurbaan tokko isii fuudhe kan umriin amata lamaa fi sadii irra guddaa isiiilleen tola jette isii fuudhee waliin jiruu jalqaban gurbaan duraa sun qalbiin akka malee isa cabxe akka malee sheenawa isii irratti ka khayriin guddoon irraa fuudhamte nama biraatiif kannamte itti fakkaata eega gurbaan haarawni isii fuudhe baatii takka yookaan turbaan sadii waliin ta'anii miciyyoon dhukkubni akkaan jabaate irran mul'ate dhukkubni kaansar harmaa gara mana yaalaa isiin deeman yeroo cheek godhan akka kaansar harmaa qabdu irra gahan eega yaala walfaanaa godhamee booda harma bitaa muran baatii tokkotti wanni dhiyaatu eega harma irraa muranii dabre ammas lammaffaa akka harma gama mirgaatirraas kaansar qabdu beekan dawaalee hedduu itti godhanii sun hundi hin fayyanne oppureeshina godhanii harma gama mirgaatis muran jaarsi isii haarooni yeroo isaa kan inni balleessuun isii mana yaalaa geessuuf makiinaa oofaa yookaan mana keessatti isii dhukkubsachiisaati eega harma mirgaa irraa muran booda baatii lamaa fi sadii waan dhiyaatu taa'an osoo isiin dawaa fudhachuu itti fuftee jirtu ammas rakkoon sammuu itti dhufte sababaa saniinis ijji jaamte san booda subhaanallah baatiin sadii fi afur irra dabartee san booda duute rabbiin rahmata haa godhuufi heerumni isii kan lammaffaa waan amata dhiyaatu itti fufe sanuma wajjiin yeroo xiqqoo takka malee jaarsi isii kan lammaffaa kun ittiin qananiine gurbaan duraa sun akka malee tattaafate du'aa'ii godhatee manguddoottis bilbilee akka osoo isiin hin heerumin gama isaa deebisan inni kaja'u ture yaa rabbi gama kiyya isii fidi yaa rabbi naaf deebisi ammoo rabbiin akka wanni sun sharri isaaf ta'ee beekaa inni hin beeku وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم أتي وقا خدت يا ربي أبل نفوسي يا ربي هجي كسي نافخني يا ربي قربي يا كنا ديمو نافلافسي يا ربي بكا كنا برچو نافلافسي هقا جدت وانسا خيسا همتو سيف جراتو ملا لما فا وانسا سرا فقيسو إسا سيف خيري أبا ani numan kharadha numan kharadha naafin qeebalamtu hin je'in akka irrasiif caalu rabbiitu beeka daawwattoota keenya kabajamo asitti gaadhuma viidiyoo geenye hanga ammaan waliin turuu keessaniif galatooma haarawa yoo taatan chaanaala keenya Naif Tube sabiskiraayib godhuun keessan nu gammachiisa viidiyoon tunis yoo isinitti tolte sheer godha jazaakumullah assalaamu alaikum.